tiktok jedhaniini asbahe samoona xiqqaa fi guddaalleen achumarra oola achumaa mar'ata namuu akka hoolaa kabajaan hin jiru namuu wal xiqqeessa qoranneetiin dhabne madda rakkoo isaa sheekota hedduutu qorannoodhaaf seene irra hedduun garuu as dhufuu hin feene warri as dhufeyyuu hedduun ni xiqqaate jaahiloonni duruu arrabsutti kaate kanaaf ulamaa'iin as dhufuu sodaate. Murraa hedduun asitti baqate dhugaa qaba wallaalaa asitti argate kadiinii dagatee ufuu hirraanfate ibaadaa rabbiituu eenyutu yaadate amantiin jiraachuuyyuu namni ni dagate dannasaatiin bulaa mana ofii banate faaxee ol naqi jedhaan afaanii baafate akka waan dannasuun karaa rabbii taate. Dubaraallee barhaadumaa baate maamiyyee taphadhu jettiin baritti ol baate akka waan maraattee qullaa uf arguufti qaata uf dagatte duuti itti dhufti akka farda ganyaa himimsaatiin bulti. Nyaataa akka itti jirtanii boru kaaliqatti mee maaluma himtanii gaafa itti seentanii mana galli adda moo gaafsanillee dannasuu barbaadda. Fi uf yaadadhumee hin gowwoominii qomatan tee jiisii godhi qomadiinii dargaggummaan har'aa maaliif si shawwadaa onnee tee qabiitii ufiif gali waadaa onnee laaftuu argatee shayxaanni siggaadaa ufirraa toobadhaa qulqulleessaaniyya azaaban dandeettanii obboleeyyantiya. Dafnee ufaa yaadannu osoon dhufne duuti gaaf tokkotuu dhuftee butteetiin nu fuuti eennumaa mariidhaan takkaan fuune duuti kaan bakka dalagaa kaan bakka hirriba kaan bakka salaata kaan ollaayini marraa qacam gootee fuuti. Fi laayikiin shahaadaa siin taatu fooloo fi taabtaabiin si waliin hin baatu hujii kan kee qofa taragaa sii taatu duuti nutti dhufti hanga ija libsuu mana keenna borii rabbi nuuf haa ibsu dhiphina qabriidhaa nurraa haa bal'isu badii teenna hundaa rabbi nuuf haa dhiisu su'aala qabriidhaa afaan nu haa kaahu gaaddisa arshiitti waliin nu haa gahu mootiin hundaaf mootii waa hundaa dandahu caffee jannataa keessaa nu hundaa haa kaayu. Aamiin aamiin sheerii godha.